Maal yoo goone milkaa'uu dandeennaa qabxii muraasa walii kaasna. Ta'a. Haaya haa eegallu. Tokkoffaa irratti namni milkaa'uuf iimaanni murteessa. Waan ani lakkaa'uu deemu naa qabachaa deema. Namni qalama qabdu qalamaan, namni qalama qalbii qabdu qalama qalbii irratti barreeffataa deemi. Tokkoffaa irratti iimaana. Milkaa'uuf. Rabbiin Qur'aana keessatti akkana jedha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Qad aflaha almu'minuun. Dhugumatti mu'mintoonni milkaa'anii jiranii jedha Rabbi. Namni milkaa'ina goonfatu eenyunni nama mu'minaati. Nama iimaana qabu. Iimaanni murteessaadha. Sahaaban nabii keenna alayhi salaatu wassalaam ta'aalaw najlis nu'min sa'a. Kootta. Me xiqqoo iimaana chaarjanna. Me xiqqoo ni amannaa waliin jedhan. Iimaanni milkaa'inaaf sababa duraati. Namni milkaa'ina goonfatu nama iimaana qabu. Nama qalbiin isaa iimaanan guutamte wantoota silaa iimaanaf sababaa namaa ta'u dalaganiiti iimaana kanaan fuuldure rabbiititti milkaahanii ji'oota kana keessallee milkaayan. Tokkoffa irratti wanni guddaan namni ittiin milkaahu iimaana qabaatuudha. Mu'mintoonni milkaayan jedha. Mu'mintoota warra salaata tolchee dhaabu, warra qaama ufii tiifatu, warra hedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sifa jaraallee lakkaaya. Tokkoffa irratti iimaana. Iimaanni milkaa'ina. Lammaffa irratti sodaa Rabbiiti. Sodaa Rabbii qabaachuun milkaa'ina. Rabbi sodaachuun Rabbiin Qur'aana keessatti ana sodaadha akka milkooftaniif sodaa fi milkii walitti hidhe Rabbi. Rabbi sodaachuu fi milkaa'ina walitti hidhe. Karaan milkii, karaan gammachuu, karaan guddinaa, karaan rizqii bal'inaa, karaan waan yaadanitti gahuu sodaa Rabbiitiin. Sodaan Rabbii bakki si ajajetti argamu, bakki irraa si dhowwe irraa dhowwamuutu soda Rabbii. Sodaan Rabbi akkana. Yaa Rabbi nama sodaa isaa qabu yaa Rabbi nu taasisi. Sodaa kee yaa Rabbi nuu kenni. Sodaa Rabbiiti. Qabxii sadaffaa. Murannoo cimaan Qur'aana Rabbii qabatudha. Qur'aana Rabbii qabatuu yoo jedhu qara'uu haa ta'u, itti dalaguu haa ta'u, milkaa'inni ji'oota amma keessa jirruu wanni inni ittiin argamu Qur'aana Rabbii qara'uudha. Qur'aanni Rabbii isaa fi kasaaran walii masaanu. Masaanuun boota tokko hin teetti? Hin teettu. Qur'aanni Rabbiitii fi kasaaraa fi hoongoo salphina wanni jedhamu walii masaanu. Qur'aana kasaaran walitti niine. Inna alladhiina yatluuna kitaaba Allaahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mimmaa razaqnaahum sirran wa calaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Nama sadi dubbate Rabbi bakka kanatti. Tokko warra kitaaba isaa qara'u, warra Qur'aana qara'u dubbate Rabbi. Warra salaata tolchee dhaabu, salaata jama'aa, salaata tiifatu dubbate Rabbi. Warra sadaqaa dhoysattillee mul'isee warra kennatu dubbate Rabbi. Kuni daldala kasaaraa hin qabne tirfii malee. Daldala kasaaraa hin qabne, daldala tirfii qabu, daldala yoo naggadatanitti milkaayan, harfii takkatti 10 irraa argattu, laa aquulu alif laam miim harfun, walaakin alifun harfun, walaamun harfun, wamiimun harfun. Ani alif laam miim walirratti qubeen jedhu jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Immoo Alif illeen matatti ajrii takka 10 qabdi, laamillee 10 qabdi, miimillee 10 qabdi, walirratti 30 agattii tanaaf jechuudha. Namni Qur'aana Rabbii qara'u daldala cimaa, daldala tirfii malee kasaaraa hin qabne ka itti milkaa'u keessa jira. Bu'aan Qur'aanni qabu milkaa'ina duniyaa fi aakhiraati. Namni Qur'aana Rabbii irraa garagale, qaraatii isaa quba hin qabne, itti hojjechuu isaa quba hin qabne, duniyaa dhiphina, aakhiraa ballooma ijaati, iltii isaa ballataate kaafamti. Faman a'rada an dhikrii fa inna lahu ma'iishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyaamati a'maa. Nama dubbi Rabbii irraa garagale, Qur'aana irraa garagale, dhikrii irraa garagale, addunyaa dhiphina isa jiraachifne. Warri Awurooppaa, warri dhihaa kun qorannoo taasise irratti 80% namni cinqatii sammuu qabu dargaggeessa jedhan. Dhiphina sammuu cinqetii waan jedhamu. Namni cinqatii 80% qabu dargaggeessa. Maaliif cinqetii sammuu qaba dargaggeessi kun yoo jedhanii baagiraawundii ilaalan Qur'aana irraa garagaluu isaati. Qur'aanni raahaa qalbiif qaamaa sii godha. Tasgabbii jiruuti. Namni Qur'aana hin qaraane manni isaa ona, qalbiin isaa ona, jiruun isaa jiruu kassabatu walitti isaan qabamtu, barakaa ittiin argatu, gammachuu ittiin argatu. Fakkeenyaaf lakkoofsa duwwaa fudha. Lakkoofsa duwwaa kana. Lakkoofsi duwwaan kun yoo tokko bira daballe maal ta'a? 10 ta'a. Jireenya keenya akka lakkoofsa duwwatti qaba. Tokkii duwwaa biratti dabalamtee 10 taate kan akka Qur'aanatti qaba. Duwwaan kun yoo tokkiin tun bira hin jirre duwwaa taati. Yoo tokko bira jiraatte gatii qabdi 10 taati. Jiruun teennallee yoo Qur'aanii kee jiraate baraka qabdi, bu'a qabdi. Tokki sun achuma dhiisaa. Fakkeenyaaf duwwa irratti yoo duwwa dhibi darre hagam ta'a? La duraan 10 ture. Duwwa dhibi yoo darre, duwwa dhibi yoo darre ittum fufa. Jireenya kan kee ka bultii keessatti Qur'aana godhi. Bulmaanni kunillee gatii godhata. Hiree dalagat waan dalagattu keessattillee Qur'aana godhi. Dalagaan kunillee bu'aa qaba. Qur'aana dhabamsiistee yoo dalaga maatii kee bulfattaa, ijoollee barsiifattaa, ofii nagaddaa, jiruun tantee cuuftii zeero. Tokki sun achii kaasnee zeerum yoo caanaa oolle zeeroon maal ta'a? Zeeruma ta'aa deema malee gatiin qaba? Hin qabu. Jireenya keenya akka lakkoofsi tokko duwwaa sanitti gatii godhe jireenya keennallee Qur'aanni gatii itti godha. As deebina. Nuti Qur'aana haa qaraanu malee ta'athiira wahii faana wahii nu biraan qabu Qur'aanni. Maaliif? Tokkoffaa, Qur'aana Rabbiin maqsada, kaayyoon, adeemsi, kaayyoo fi kiyyoon mul'anni isaa guddaan laysa sha'an an takuuna qaari'an faqat. Ati Qur'aana qara'uu qofaa miti wanni Rabbi sirraa barbaadu. An takuuna caamilan bil Qur'aan. Ati Qur'aana kanatti dalaguudha, Qur'aana kanatti hojjetuudha. Xabbiqa alaa nafsik. Qur'aana Rabbii kana maanwaala jiruu keetii godhadhu. Baafata jiruu keetii. Jireenyi kee wanni inni ittiin hoogganamuu qabu Qur'aana ta'uu qaba. Nuti yoo Qur'aanni nu biraa qara'amu, Qur'aanni kun leensii qaama keenyaa, miira qaama keenna kana dubbisuu danda'uu qaba. Qur'aanni miira ofitti nama harkisu wayii qaba. Gaafa Qur'aanni osoo si biraa qara'amu, ati Qur'aana biratti waytu, ati Qur'aana hin dhageeffanne, ati waan biraa dalaydu, ati Qur'aana kanaa bakka hin kennine, Qur'aanni si biratti bu'aan qabuu beeki. Namni Rabbii biratti sadarkaa ofii beekuu barbaadu. Gatii Qur'aanni isa biraa qabu beekuun barbaachisa. Rabbi biraa an sadarkaan kiyya akkamii beekuu yoo barbaadde Qur'aanii na biratti sadarkaa akkamii qabaa beeki. Abul Caaliyaa Rafii ibnu Mihraan namni jedhamu shullat rijlaahu miila isaatu irratti laamsha'ee paralaayiz irratti ta'e. Miilli isaa irratti dhaabatte. Dhukkubni kun qaama kee guutuu fudhatee qaama kee balleessa miila muruu qabda jedhaniin. Miila muruu qabda. Miila muruuf gadaa sawwanni marfeen kiniinin nama fudhachiisanii namni dimziz uf wallaalee miila irraa kutan hin jiru waan ta'eef farsoo dhuguu qabda jedhanii akka inni machaa'ee of dagatee miila isaa irraa muraniif farsoo dhuguu qabda jedhanii. Ani farsoon dhugu jedhe. Farsoon mataa badiiti. Haadha waan badii taateeti. Iyyaakum isin seeradha. Mu'aaz ibnu Jabalii rasuulii maal dhaameef? Laa tashrabanna alkhamra fa inna alkhamra ra'sun kulla faahisha. Farsoo hin dhugin farsoon mata badii cufaatii. Mataan badii farsoo. Ani farsoo tanan dhugu nama qur'aanas tolchee qara'u sagalee bareeda qabu tajwiidan qara'u naa fidaa jedhe. Maaltu ta'uu deema? Namni qur'aana qara'uu deemu kun maal godhuu deema beektu? Yoo inni dhufee taa'ee qur'aana qara'u ani dhandhama sagalee bareedumina qur'aanaa jecha rabbiitiin yoo yaanni naan deeme wattasa'at hadaqataaya ijji tiyya tun babbanamtee wartafa'at nadarii ila samaa laalchi kiyya gara samii achi ol laale fasna'uu bii maa shi'tum waan barbaaddan na godhaaya Gaafa qur'aanni na fudhatee naan deeme miila narraa muraa jedhe. Hayyee jedhanii nama qur'aana qara'uu fidanii irratti qara'ee sagalee qur'aanaa osoo dhageeffatuu uf wallaale. Osoo inni akka kanaan jiru miilli irraa murame. Gaafa miilli isaa muramu gaafatan. Miilli isaa muramnaan oma sin dhukkubne jedhanii gaafatan. Homaa sin dhukkubne jennaan ani dhandhama nadhii bareeda dubbii rabbii santu na fudhatee dhandhama san argaa jira malee dhukkubbii tan argaa hin jiru. Ummanni nu dura darbe kun akkaataan jarri qur'aanni kun ufitti isaan fuudhee hogganaa isaanii qur'aana godhatanii ittiin deemanii fi gadaa ammaa kana yoo wal bira qabnee ilaallu إذا نظرت نظرة فاحصة في الإسلام اليوم وجدت أنه لا يتمثل إسلام حقيقة Ija gadi qabdee yoo islaama har'aa laaltu islaama dhugaa hin fakkaatu. Namni marti mattaawaqaa islaamummaa haa baadhatu malee maqaa islaama islaamummaan dhugaa nurratti mul'ataa hin jirtu beekaa isin. Ummata as dura darbe bulmaanni isaanii qur'aana jireenyi isaanii qur'aana. Ibnu Teeymiyaan hidhamee Qur'aana achi keessatti yeroo 82 ol kattame. Eessatti mana hidhaatitti? Mana hidhaatitti yeroo 82 ol kattame osoo Qur'aana qara'u duniyaa irraa deeme. Uthmaan bin Affaan Khaliifaa Islaamaati. Umrii isaa gama xumuraa roorrotu itti gaggeeffame. Zulmiin ajjeefame. Uthmaan bin Affaan nama Qur'aanan beekamu. Qalbii teenna osoo qulqulleessine Qur'aanan quuftu jedhe qalbiin teenna. Idan nuti dhukkuba qalbiitu nu jiraaf Qur'aan homaa nutti fakkaatu dhabe. Uthmaan bin Affaan Qur'aanan beekama. Halkan dhaabbataa bula jedhan. Ummata sirnaan bulchaa osoo inni jiruu Abdallah ibn Saba namichi fitnaa namichi mokkoraa ummata irratti kaasee Rakkoo garagaraa xaalayaa garagaraa irratti barreessee akka Usmaan ajjeefamu godhe. Usmaan binu Affaan gaafa manni isaa marfamee, gaafa manni isaa qabamee, namni tokko bira hin jirre, namni tokko isa tumsu hin jirre, haati mana isaa Naahilaa binti Faraafisaa intalti jedhamtu isa waliin jirti. Usmaan sooma qaba jedhan afaanii. Sooma afaanii qaba. Osoo sooma afaanii qabu sooma osoo afaanii qabu xiqqoo rafee jedhan xiqqoo ochisuu wahii riba xiqqaa hirriba guddaa osoo hin taane hirribuma xiqqaa wahii rafeeti fara'aa fi manaamihi hirriba isaa keessatti nabiin arge Umariin arge Abi Bakriin arge yaa Uthmaan galgala kana nu biratti faxartaa afurkiin nu biraa jechuu beek Galgala nu biratti afurtaa. Akka inni du'uu deemutti himan jechu. Usmaan marfamee jira. Gubbarraan koorniisiin itti cabxe. Gaafa gubbarraan koorniisiin itti cabxu Usmaan bin Affaan Qur'aana qara'aa jira yoo san. Osoo inni Qur'aana qara'uu waraanameeti dhiigni isaa Qur'aana Rabbiirra bu'e. Haati manaa isaa Naahilaa binti Faraafisaan tun Usmaan irraa deebisa jaarsa kiyya irraa deebisa jettee harka isiitiin seeyfii qabde. Harka irra butanii qubni isii kuni shanan irraa murame. Harka kanaan qabde qubni isii kuni shanan irraa murame. Sababa abbaa manaa isii irraa deebisuutiif quba isii kudhanan dhabde. Abbaan manaa isii du'ee isii iyyaa nami tokko ha isii dhaga hin jirre namni ohii ol seene. Namni ohii manatti ol seene. Uthmaan bin Affaan mormi isaa hin murame. Qaama isaatii fi morma isaa gargar baasan. Zulmiin ajjeefame. Naahilaan tun osoo quba isii kudhanan hin qabne mataa Uthmaanii fuutee gudeeda irra keewwattee aah jettee iyyite. Uthmaan amiirri mu'minaa du'e amiirri mu'minaa du'e jettee labsite. Namni isii dhagahu tokko hin jiru. Osoo isiin akkanatti iyyituu itti ol seenee namichi wahii Uthmaanii mormi isaa citee jiru dhabanaasuu eegale kaballaa itti dhiise. Morma citee jiru Usmaaniin kabale. Du'aa'ii sadiitti kadhatte. Yabbasa Allaahu yadaka wa'amaa basaraka wa'adkhalaka Allaahu naara. Rabbi harka si haa laamshessu harki si haa goggogu jetteen. Ija si haa balleessu ijji si haa jaamtu jetteen. Ibidda si haa seensisu jetteen. Achii gad hin baane ila ilti isaan dhaamte. Ijji isaa irraa dhaamte. Achii gad hin baane harki isaa irratti laamsha'e. Maaltu hafere?